Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota televizyiinii OBS kun qophii harka fuuneeti. Qophii harka fuunee har'aatiin keessummaan isinii qabadhee dhiyaadhe Callaa Carcar. Callaa Carcar sagaleedhaan beekuu dandeettu gadi fageenyaan har'a wal barraa baga nagaan dhufte Callaa Carcar. Baga nagaan nu eegdan. Ayyee. Gaaleetti funyaan dabaduu goonaan ni gadaba. Gowwaa walla laaf daba qarrimaa jala daba. Hurreetu gaaraa diddigaa gaarrimaa dhoorkuu didee. Hurree gaaraa diddigaa gaarrimaa dhoowwaa didee. Gowwaa dubbii diddigu. Gowwaa dubbii diddigu qaroomaa dhoorkuu didee. Gaala gadoon deeysanii. Gowwaa humaan beeyne biyya oromaan geeysanii. Har'a istuudiyoo OBS tti yeroo dhuftu kunoo alangeen sadii qabattee dhufteen. Akkasumas immoo kallacha addarraa qabda. Maal ibsuuf halangeen sadeen kun maali mee dura asirraa kaana? Halangeen sadeen kun halangee heeraati. Halangee heeraati. Kanaan nama aggatu yoo nama namaan dha'uu dhiise akkatti nama aggatte gadaa keessatti horii 101 kafalta. Akka nama nama jiraa jiruu gumaa kafaltu. Kuni ka heeraati. Kuni ka heeraati. Ka heera gadaa shananii inni nu waa shan qaba asirraa laal yoo lakkooyte. Waa shan qaba. Kun immoo halangee aadaadhaati. Tun kan seeraati kun. Waa sadii malee waa dhaabbachuu. Ka aadaa. Ka seeraa. Garaagarummaan jara kana sadanii maali? Heerri heerama. Heera bulmaata gartee biyya takkaati. Ka waan gadaarraa hin himuu danda'u ka biyyaarraa himuu hin danda'u. Waan heera gadaa kun halangeen ka heera gadaati. Kunis ka seera gadaati. Seerri wardiyaa heeraati. Aadaan ammoo fuudhaa heeruma. Waa sadeen kun hogguu taa'u halangeen sadeen kun amma ati yoo fuute sii fi haati mana keetii ilmoo dhalchitan sadiin jan sadeen sunsummanii sadeen ambadaayyaa sadeen jiruuf jireenya kanaaf waa sadii hin deema. Bakka Hiikkaan halangee kanaa sadiitti kana. maaf qabattiree sadanuu qabachuu qabda moo? Abbaan Akkasumaan gadaadhaa qabatte. abbaan gadaadhaa hogguu deemu sadeenuu qabachuu qaba. Waa sadeen guutuu qaba. Nama niitii qabu, nama ijoollee qabu ta'uu qaba abbaan gadaadhaa isaa wajji sadii. Addunyaan sagali ka Oromoon jettee qoostu kun bakka hedduutti hiikama. Sadeen ambadaayyaa, sadeen sunsummanii, sadeen jiruuf jireenyaa sagaliimi. Heera fannoo sagalii, kafanni isaan 99 ka juusanis asuma keessa jira jechuudha. Mee asumarratti kuni maali? Kuni nyaata haati gadaadhaa warri abbaa gadaadhaa nyaata asitti naqxee fi kenniti. Yoo araada tamboodhaa qabaate asitti gootee fi kenniti fi hogguu inni imala deemu. Amma maaltu keessa jira? Kun amma Boorana keessatti kun Boorana keessatti araadaaf tamboo nyaatani. Kun immoo nyaatuma dhadhaa fi waan gartee tumaa Hin nyaata buqqaati. Nyaata gartee hin banne. Gaafa loonirraa hojjetamte. Gaafa Gaafa loonirraa miti buudaa. hojjetan. Tole ka kallacha ofirraa qabdan kanatti naa deemi gaa maaliif kallacha kaawwatte kallacha abbaa gadaattu kaawwataami? Ani abbaa gadaati. Akkamiin? Akkamiin jechuun waan gaarii. Umriin tiyya gahe. Abbaa gadaa namni filamu nama fagoo deemee adabsuu bare. Kan tala dubraatii wajjiin bulchaa bara tokko deeme. Ka dubbii heeraa seeraa bare. Ka intalti inni bara tokko wajjiin deeme san dubrummaan mana isaanii galte. Ka bifa bareedu. Ka dubbii heeraa beeku, ka dubartii kabaju. An kana ulaagaa kanaa waan hin guuteefin abbaa gadaa ta'ee filame ammoo abbaan gadaa ka amma jiru kun anarraa eegalee tokko ulaagaan guutu. Maali? Abbaan gadaan kijibuga. Dhuga dubbata. Maaliif jennaan ulmaa sirna gadaa keessa hin kunne nuti. Sirni gadaa jaarraa 19ffaa hogguu cabu gadaan kun akkam banne maqaa jijjiirratee malkaa tarraamuun bakka bu'e. Dhaloota dabarsuuf irra dhaqqabanii sirni wadaa'ii qoomaa hogguu malkaa tarraamuu cabsu raabaadorii bakka bu'e, raabaadorii cabsan, sirna gosaa bakka bu'e, sirna gosaa ni laamsheeysan. Sirni wadaa'ii qoomaatti fufeeti dheengadda cabee jechuudha. Asaffaa eenyu Geetaachoo Asaffaa jettanii. Sirni wadaa'ii qoomaa kun Minilikirraa ka'ee haga Geetaachoo Asaffaatii jechuu sirna wadaa'ii qoomaa jettiin Oromoon. Maal jechuu? Sirna wadaa'ii qoomaa jechuun yoo ati irraa callifte na jibbite siin ja'a. Yoo dubbatte immoo na biltee siin ja'a, karaa lachuu jalaa bahuu hin dandeessu. Furmaanni isaa kabarana dhufe kana haqayroon fidde kana. Jechichi maali wadaa'ii qoomaa jechuun? Wadaa'ii qoomaa jechuun sirna gaa sirna bulchiinsa kanaati. Achirraa kaasee eega gadaan cabe. Gadaan Oromoo cabee miree. Gadaan Oromoo dhaalmayaan dabree bar himanaan dabre harkaa dhageettiidhaan. Katabameen jiru. Heerri gadaa Oromoo hin barreeffamu jedhaniiti gaafa gadaan cabu murteeffatte Oromoon. Hin waraabamu, hin katabamu, ni waga'amaa. Waga'uu beektaa dheengee? Harkaan obaasan. Harkaan ijoollee obaasan. Ijoollee aanan dhuguu didde. Akkasitti eega kotteen namaa halkan adda dhaabbatte akka lakkoofsa sa'a Oromootti halkan sa'a walakkaa halkan sa'a 2tti abbaan ilma isaa daa'imaa fi dhadhaa fi aanan waliin naqee itti tufee waga takka qaalluun gadaa. Abbaan gadaa amma jiru marti wanni abbaa gadaa ulaagaa abbaa guutuu gadaa qabu. Guutee keessan kunne waan ta'eef hunduu ulaagaan guutuu jettan. Ulaagaan abbaa gadaa kun mee maal fa'a? Heerri 10 gonfaa jira. Gubbumarraan sii deema amma. Barana banan Oromiyaa keessatti kurnan heeraa ka gonfaa jiru san keessa foolleen gadaa takka. Foollee gadaa san achi keessaa baasanii foollee gadaa jaaran. Foollee gadaa dura waan jaaramuu jira sirna gadaa keessatti. Kanaaf heerri 10 gonfaa jira dhooysaa jira. Ulumaan sirna gadaa heera san keessa jirti. Abbaan gadaa ka filamuu fi ajajaa waraanaa ka biyyattiidhaa kan timjii eegu. Ajajaan waraana timjii eegu takka daangaa ka addunyaan boordara jettu kan. Difeensi ministeer ka jaan kana gartee. Abbaan gadaatii fi difeensi ministeer san achi keessa dabruu qaban ulaagaa. Ulumaa sirna gadaa keessa. Abbootii gadaa hogguu yaamtanii dubbiftan. Ulumaan sirna gadaa kun maali? Ulaagaan guuttatee keessa kutu maali jaanii gaafadha. Namummoo waan garaagaraa baree ani wanneen hin baratiin waa'ee aduutii fi waa'ee urjiitii fi waa'ee ji'aati. Waan kana neen shakka Bayyanaa Sanbatootii fi eenyu waan ka qabame kana. Ka qabame? Ka hidhame. Eessa? Keeniyaa irraa qabanii ka hidhan kan. Dabbasaa Guyyoo. Dabbasaa Guyyootii fi isaan lamaan shakkii qaba amma takkaa'uu Gammachuu kan yuunivarsiitii barate. Doktor Gammachuu. Doktor Gammachuu fi Profeesara tokko kan achitti barate. Warra Liiban Jaldeessaa irraa yoo baratan isaan kanaan shakkii qaba sadeen kanan beeku. Waan sanii ala waan hin baradhe keessaa tokko jechuudha. Ulumaan sirna gadaadhaa suni dirree baasanii basaqqeessatti himuun dhoowwaadha yeroo ammaa. Amma hoo foollee gadaa waan keessaa baasaniif hangana dubbadhe malee anis hin barsiisu namni biraatis Bayyanaa Sanbatootis hin barsiisu. Maaliif jennaan hanga galmi qaalluudhaa bakka deebi'u amma gadaan Oromoo deebi'e galmi qaalluu deebi'e raayini Oromoo hin deebine. Hariiroo boosaroo ragaa hariiroo boosaroo jedhanii Boorana keessa jira. Ka oduu xayyaarri samii gubbaan dhufin hime. Makiinaan dachii tana gubbaa hin dhufin hime. Raaga jechuun sani. Amma hanga raayini bakka deebi'ee uleen bokkuudhaa abbaa bokkuu harka deebitee ulumaa sirna gadaa keessa hogguu tumanii sirni gadaadhaa mijuudhaa jechuudha. Amma immoo deebi'e. Galmi qaalluuttis deebi'e wanni nu hafe immoo akkuma Oromiyootti bara nammaan tana hogguu qabsoon tun dhuftee sirni wadaa'ii qoomaa cabu waa lamaatu duraanuu piroosesni isaa dhumate waa lama malee baankii fi taankii alaaf qeeroon cabsitee kuchiiftee amma baankiin maallaqa hin qabdu taankiin rasaasa hin qabdu. Sirni gadaatis kana jala deemee hogguu baankiin guutamte hogguu taankiinis nyaata harkatte achirra guutamaa jechuudha. 10 gonfaa jira amma. Kanaaf wanni ati gaafii reefu na gaafatte sun hin himamu. Yoo qaalluun gadaadhaa himaa jee ni barsiifama. Qaalluun galmi qaalluu deebi'e yoo jennu maalirra jenneeti? Eessatti deebi'e, akkamiin Qalmi deebi'e? Galmi qaalluu deebi'e hogguu jennu, gadaan hogguu cabu Oromoon harka duubaatiin gaduma fiitiin bulaa turte, silaa dhaloota har'aatu nun ga'u. Ammas Boorana fi Boorana gamas karaa Keeniyaa jiruu fi katti aanu kun gadumaan bulaa turan haga ammaa. Raaga qaalluutis isaan bira ni jira. Gadaanis isaan bira ni jira. Ilmaanuma Booranaa kanaa'uu qaama tokko sabboo goona qofaa itti bulaa ture. Jimma gadaan bulaan turre, eega gadaan cabe immoo duubaan ittuma bule. Wallagga, Shaggari, Baalee Diidaa, Gujiin ittuma bule. Hambaa habalee cittee tahee achitti hafee jechuudha. Tanaaf bakka sanii quba laanna karaa Booranaatti. Achi jira. Wanni gadaadhaa kun isaan bira ni jira. Isaan kana akkuma sirni gartee gadaa cabse ka wadaa'ii qoomaa kun isaan kana maayyitti diiguu hin dandeenye. Sirna gadaa Oromoo fi gadaa walumaanuu tokko adda baafamuu hin ta'u. Warri nu gabroonfate Oromoo dhabamsiisuu danda'e hin dandeenye. Kanaafuu gadaanis akkasitti dhabamuu hin ta'u. Waan kanaan irraa si ibsamma uummata waan kana dhaggeeffatuufis ifa akka ta'u. Hogguu sirni gadaadhaa cabu sirna kana deemneeti barreeffannaa jennaan qaalluun gadaa dhoorke. Sirni gadaadhaa hin waraabamu, hin katabamu, ni waga'ama, bakka sadii jabeeffannaa sirni Oromoon baduu jeen qaalluun. Sammuu dubartii keessatti, sammuu ijoollee keessatti, dikee keessatti. Achitti awwaallannaa. Yoo nuti har'a deemnee barreessine namaan nu duraa fudhatee sirna keenya kana diqaaleessaa. Diqaala jechuun oota daalattii jechuudha. Akkuma barametti hin jee, dhiifama garuu. Lama naa galte sadeen keessaa. Mataa sammuu ijoolleef sammuu dubartii keessatti yoo jedhamu namuma bira kaa'annaadha. Ee, achi dhiifatan. Dikee keessatti ka jedhu kunoo akkamitti? Kanaaf ammaan tana maaliif jennaani anu akka kana na gaafattuuf. Dikeedha hogguu yeroo san keessatti jaarsa umriin ture. Manguddoo daba manguddoo bira kaa'anna wajjin manguddoo yeroo san inni dhumti. Malaan bishaan waaddee Oromoon. Dubartii namni hin ajjeesu. Ijoollee namni hin tuqu. Sila akka heera Oromootti jaarsanii hun ajjeesan kuusa seenaati. Yeroo san keessatti gaa jarri abudoo namaan qabu ni fixanii tanaaf achi dhiisan. Kana mallattoo fi asxaan kanaa. Dikee jaarsa jedhanii ibsuu isaaniiti. Jaarsa dikee jedhanii ibsan, jaarsa umriin ture. Amma waan tokko hogguu dubbatu ragaan waan kanaa maali jechuun faanis ni jirti. Ijoollee fi dubartii bira jabeeffatuun dubartiin hogguu gaa'ila, halkuma cidha, hariiroo bal'oo guyyaa godhatan kun silaa cidha ni beektan. Amma irra guddaan namaa aruuzaa fi sargii beeka. Aruuzaa fi sargiin maqaa Oromootii miti. Kitaaba keenya keessa illee jirtu. Tole, kamtu jira? Cidha takka, Cidha takka. Halkuma lama, gaa'ila sadii, hariiroo bal'oo afur, Afur. Guyyaa balachuu shan, Shan. Fuudhaa heeruma. Ja'a. Lakkaawwaniin fixan Oromoo keessatti. Oromoon tun wahuma nama maxxantee jiraattuuf hin ajaa'ibee waan. Afaan siin liqeeffatu abba dhabe malee laal amma warra afaan warra carar kanan beeku. Si galee ogguun dhagahu immoo marriage huma jaan. Si galee fuudhaa heeruma. Fuudha huma jaan amma agabbaa kalee huma jaan afaan Amaaraattis gaaf tokkoon dhagaye. Amma kanaa achi hin qaban. Kanin lakkaa'e kun hundi Jechuma san bakka bu'a. Jechuma san bakka bu'a. Hundisaa. Hundisaa. Fayyadamuu dandeessa. Hundee maaliif jennaan namni hogguu gabroomu waa sadii hin gabroomaa beekta. Afaan keet afaan kee kana afaan isaanii jijjiiran. Aadaa tee balleessanii tasaanii bakka buufatan akka galmee addunyaa keessa seentuuf. Biyya maqaa keetiin yaamamtu jijjiiraniiti akka namni ragaa isaanii bahu godhan bara dheeraa keessatti. Sadeen kanaan gabu. Garuu Oromoon waa shaniin gabroomte. Shanan. Sadeen ilmi addunyaa tanarra namni yoo dhabe gabroomu afaanumaa fi aadaa fi biyya. Nuti imma Finfinnee tana Addis Ababaa janiin. Hadaamaan Naaziriit jedhanii jijjiiran moo hin jijjiire? Bakka iyyuu akkasumatti jira. Haa jiraatu tiriis garuu hin dhayitu. Gommaan qabdu dachiin kadi kaatee deemtuufi. Amma afraffaa ka Oromootti hin gabroonfatan magaalaarraa nu dhiiban. Magaalaarraa nu dhiiban. Namni magaalaarraa dhiibamnaan daldalaan adda bahee hiyyoome. Nama jala kufuu qofaa isa mudata. Barnootarraa nu dhiiban. Namni yoo hin baratin gaafii mirga isaa gaafachuu hin danda'u. Shanan kanaan gabroo. Kana keessa dabarree har'a as geenye. Kanaaf Rabbiif galannee haa ga'u har'a ijoolleen Oromoo baratte. Haasaan nuun tare callaan. Kottu, hayyee. Achi as dhuftee keetirraa yoo otoo hin dubbatin haasaa keessa lixnee wal qabatee uma nuun qajeele beeki. Callaa Carcar maqama keeti? Maqaa kiyya maqaa haati tiyya naa baafte abbaanis maqa namaa baasa haatiin maqa namaa baafti firri maqaa namaa baasa ilmi namaa dhalatee torbaanitti maqaan isaa bahaaf. Maquma dhalootaa keeti Callaa Carcar? Maqaan dhaloota kiyya maqaan dhaloota kiyya kan abbaan kiyya naa baate Izmun Hajar dhakaa samii bu'e. Yee maqaa kee ka abbaan sii baase? Dhakaa Kan haati samii bu'e. tiyya naa baafte Callaa. Kan moo Oromoon aadaa qabdi heerri karaa goorooti aadaan goorannoodha. Warri akka warri amantiitis kan namaa baasu ni jira. Awwal je'een naa baase. Sadeenuu kiyya kanin irraa filadhe Callaa. Carcar biyya. Carcara biyyaa fi akaakilee kiyya. Maqama biyyaa sanaan kan mogga'e. Maqama akaakayyuu keetiiti. Maqama Maaf akaakilee nuuf waamtire? Oromoon abbaan keemma yoo ati abbaa isaatiin if yaamte jaalata. Kun heera Oromooti. Biyya namaa keessatti illee maquma keetii fi maqaa akaakoo keetii himta malee maqaan abbaa keetii jidduma tana jira. Kanaaf kun aadaa Oromooti kaleessuma Oromoon irra turte. Oromoon bar maqaas jaartis maqaa jaarsaatii jaamti. Calii cala gaafa biitti cabxe. Gadaan caphee kun hafe malee intalti maqaa abbaatiin yaamamuu eegalte malee hundinuu maqaa Oromootiin yaamamte. Garuu dubartii lama qofaa sirna gadaa keessatti maqaa jaarsaatiin yaamame. Waliigaltee jaarsaatiin. Jaartii Oromtichaatii fi jaartii Salaalee. Hayoomeetoo Harallootii fi Gileeyyee Galaw. Gileeyyee Salaalee ta'uu qabdi silaa isiin. Gileeyyee Salaalee. Maqaa jaarsaatiin yaamamti Gileeyyee janiin. Gara seenaa itti as deebina. Keessumaan nu tara dubbiin kee yoo xiqquma caafii qaban. Hayyee mee amma ani sagaleen si beeka. Callaa Carcar. Har'a qaama wal arginee onni jenne. Dhalootaaf guddinni keessa tureyyuu? Carcaruma keessa ture. Carcartuun afaan ammaatiin eessa jirti? Aanaa maal maal waan jedhamu kana? Waan Harargee dhihaa keessa jirti. Bultum Odaa Bultum. Carcar achi. Achi dhalattee guddattee. Achuma turte haga yoonatti? Achi ani. Baroota mootummaa warra kana eessa turte? Bara sirna wadaa'ii qoomaa kana. Wadaa'ii qoomatii kun egaa. Gaafa namaa wanbadee jedhan san. Oromoon wanbadee mi waatu nu duraa bade jennee waan nuti waan nu duraa bade barbaaddataa baane. Haga eessatti baate? Oromoo keessan ture. Bara 2005 karaa biyya Carar deeme. Carar maaliin? Carar jechuun karaa warra adii jechuu afaan Oromootti. Carar jechuun warra adiif maqaa kenname? Akka warra Moo callamatu jedhaan? Lakki callaa odoo hin ta'ini sirni gadaadhaa heera hedduu if keessaa qaba. Baqataas isaan tutumeen jee bar yuunaatineeshiin jedhan agartee warra nama fudhatu kana addunyaarra hin jiru gaafa Oromoon tumte sajjarri ifiifuu wal fixaa jira. Sun kitaabaa fi hisaabaa jira. Amma kuni warar jechuun nama gurraacha. Marar jechuun diimaa. Carar jechuun adii. Kuyyoo baqatee namoonni bifa kanaa qabu nu dhufe hundaa'uu odoo bifaafne qalamaan addan baafne ni simannaa baqataa kana. Jetteet heera baqataa keessa jira kun jechuudha. Oromoo akkasitti matee lafa kaa'ate. Anis saniin iyyaamaa jechuudha. Saani looniitu hogguu maqaa iyyaaman gurra dhaabaami. Duruma Oromoon akkana jedhee waama. Akkas jee yaama. Warar maaliif carar jettee? Warar gurraacha. Marar diimaa. Diimaa. Carar adii. Warri kun yoo biyya isaaniitii rakkoon irra geessee ka baqatanii biyya teenya dhufan taate addan baafnuu jaan. Oromoon Akka sirnaa- namaatti simanneeti qubsiifnaa jaan. Citizen hin kennituuf bara Oromoon bara 5 dabarraan lammummaa kennitiifi. Namni baqatee hogguutti dhufe. Duruma qabdii. Dur qabdi Maqaan jechuudha. kunillee wanni Oromoo keessa jira jechuudha. Waan Oromoo keessa jira. Achi biyya carar turtee achi as deebite amma. Achiin as deebi'ee dhiyoo tana. Waan bareeda sagalee ittiin si beeku jira. Geerarsa haa jedhamuu darashee haa jedhamuu har'a sirraa adda baafadha malee dhaamsa gugurdaa yeroo sagaleen dabarsitu yuutuubii irra hin deemaa akkasumas immoo namnis walii daddabarsee karaa namaatiin na dhaqqabee ka dhagahee jira. Dhaamsa gugurdaa waan aadaa Oromoo kana dubbatu. Mee dhaamsa san akkaatama yoo san sagalee kee an beekuun amma takka daawwattoota dhageessifneeti irraa haa dubbannu. Gaariidha. Geerarsaa wanni sun? Lakki geerarsaa miti. Mirrigaa jaama. Oromoon Booranaa Bareentu keessatti akkatti waa ibsatu qaba. Mirrigaadha jechuun waa hedduu if keessaa qaba. Nagaya labsa, lolaa jira akeeka, nu baasa hima, nun baasuu hima, irreecha sadeeniin wal qabata. Kanaaf mirrigaadha kiyya. Geerarsi kan hoggu nama gaa arbaa ajjeesee leenca ajjeesee jedhanii Oromoo heerree waa ajjeesuu kun Oromoo biratti Oromoon heera qabdi. Mirgaaf geerarama yeroo baay'ee. Kan lolarraa hogguu deebi'ee duula bobbaan faarsanii gala faarsanii jedhanii faaruun tunis akka qabdi mirrigaadha kiyya. Ati bakka tan barba mirrigaan kun rogo hedduu seena. Mirrigni kun yoom mirrigama? Yoo maali? Hogguun mirrigamu yoo jilli walitti qabame hogguu baallii jijjiiran gaafa seera tuman mirrigaan mirrigame gaafa seerri xumuramu mirrigaan mirrigame gaafa heerri tumamu mirrigaan mirrigame gaafa immoo gartee cabne dhufees mirrigaan mirrigame jechuudha. Kanaaf mirrigaan tuni gaaleetti damee hirna hirna damee gandisa osoo ni gowwaan taa'uuti qarri dubbii fannisa gaaleetti funyaan dabaduu goonaan ni gadaba gowwaa wallaalaaf daba qarri maa jala daba galagadoon deeysani gowwaa humaan beeyne biyya ormaan geeysani hurreetu gaaraa diddigaa sagaarri maa dhoowwaa dide hurree gaaraa diddiga gaarri maa dhoorkuu dide gowwaa dubbii diddigu gowwaa dubbii diddigu qaroomaa dhoowwuu dide. Dunfura jaldoo biiroo kafilaan keeysa hin jirre bitimee xiqqoota kormi keeysa hin jirre lammii bobbaa jaldeeysaa ta jiraan keeysa hin jirre cinaan dubbii hoffee kijibata dhugaan keeysa hin jirre. Bobbaa jaldoo wallolee booyiraa garaan gununa bobbaa jaldoo wallolee booyiraa garaan gununa bobbaa gaala wallolee hooggana garaan gununa lammii walii gaachenaatii wal dhabe hayyoota Oromoo garaan gununa galagadoon deeysani gowwaa humaan beeyne biyya Oromaan geeysani. Yaa citaa diida bookee arsiin gamaan si dheechifata gamanaan ammoo ituus si dheechifata rabbi obbaasii godhe. Intala abbaan doofaadha ati beeyteen heerumtu abbee beekee sin kennu rabbi haftuu si godhe. Shananoo boona kiyya ilmaan shanan bareentumaati. Shananoo boona kiyya shanan bareeda kiyya 11 ilmaan booran ilmaan adeerran kiyya. Warri saree sagalii karra cufaan jirjiru warri dubroo sagalii mooyyee tumaan jirjiru warri hayyuu sagali ka beekaan isaanii 99 heerri galeen jirjiru. Gammoojjii roqaan jige gufuu malee waan hafne gufuullee ibidda gube daaraa malee waan hafne daaraa qilleensaa fuudhe biyyee malee waan hafne. Lammiin waliif hin galle, lammiin waliif hin galle uumamuudhaan hin malle. Biddeenni buusaan qabu, hojjan areeran qabu. Oromoo dubartii Gondar bultee waa hima. Gowwaalleen kaayoon qabu. Nama marii isaan gahatee waa hima. Dhakaan gaaraa ka'e gaa lafa bu'uuf gulufa. Ibiddi gaara gubees raaree gubuuf gulufa. Yaa raaree maan dirmanne osoo gaarri hin gubanne. Gaarri keenyas gubatee gaariin biyyaa baqate. Biyyaa baqatee namni haqa isaa falmate. Galagadoon deeysanii gowwaa humaan beeynes biyya ormaan geeysanii. Eeysumni gaariin ameeysa guyii hin qabne. Eeysumni gaariin ameeysa guyii hin qabne. Adeerri badaan ammoo duumeeysa rooba hin qabne. Wanni tanarra hamtuu ta tanarra baddu. Fira waliin dhageenye lammii waliin galle tun uumamuudhaan hin malle. Akka dubbii duriitti hijaammoo feeysu turri. Dhaloota ammoo akka foon dirraa walumaan jirra jeen. Baay'ee galatoom, dhaamsa gurguddatu kanaan darbaatiin ture. Bifuma kanaan uummata illee barsiifataa ture jecha. Oromoon jila irratti, dalaga irratti immoo darashiin, mirrigaan immoo sirnuma mirriga barbaachisu irratti akkasi dhaamsa barfataatiin as ga'e jechaadha uummanni kun. Akkasitti dabale gaafii reefu na gaafattee jiru. Heera gadaadhaa san gartee bakka sadii jabeeffatan hogguu jennu. Harargee tana keessatti waan tokko jedhan, oofi balaa, oofi balaa karaa masalaa jedhan. Hiikkaa qaba wanni kun, bakka san waatu jira. Gaaleeytiin tunis naannoo sani. Gaaleeytii damee hirnaa, hirna damee gandisa, osoo gowwaan taa'u qarri dubbii fannisaa. Wanni jedhaniif saniif. Amma kaantu jira, kan ammaan tana fugugiinsi haa qaarsu jedhan. Fugugiinsi haa qaarsu hogguu jedhan namni abaarii saya malee abaarii miti. Akka wan kana Oromoon hin daganneef jetti Oromoon. Fugugiinsi haa qaarsuu san. Gaara mul'ataa duuba galma gadaa mootummaa fugugi. Kalmaan humbannaatiif ilmaan qallooti. Karaa kan ammaan tana hogguu karaa Harargee bahaa gad deemtu, Harargee dhiyaa deemtu, ijoolleen horii tiksitu wayii jetti. Haroo laga yaabata, hamaarri waraabbata, willeetti qadaaddata, willeen katabaa qabdi, sunuu ajabaa rabbii jedhan. Ijoollee keessa jabeeffachuuf. Si galee? Tanaaf sirna gadaa hin badu, mataama ijoollee keessaa fi dubartii fi dikee keessa dhiifannee wanni jedhaniif. Dubartiin hogguun intala baaftu hayoomeetoo bariitee gargaarii galloo jedhaniiti helleen baasan. Hayoomeetoo jaartii Oromtichaa haadha Booranaa Bareentooti. Bariiteen haadha shanan Bareentumaati. Wanni Oromoo tanaanii akkanatti argaa dhageettiin walitti dabarsaadha. Oromoon sirna gadaa osoo hin alagaan dhabamsiisuu hin dandeenye har'aas gahe. Kanaaf Rabbiif galannee haa ga'u. Jaarsi umriin ture san wanni jiru amma jaarsi gaani mirriga. Hogguu mirrigu. Calanqoon ta durii kattaan ta durii miti. Calanqoon tama durii kattaan ta durii miti. Caffeen tama durii gaangee fardi ka durii miti. Heerri kanuma durii duuba bulchaan ka durii miti. Duraanuu bifaaf duuta kunoo qeeroo iccitii tee jabeeffadhu. Akka ilmaa weenni duraanuu bifaaf duuta iccitii tee jabeeffadhu. Ja'a jaarsi hogguu taa'u. Beeyte Oromoon waan waan kana dubbataniif. Si galee? Kun akkasuma golii Oromiyaa 11 ilmaan Booranaatii fi shanan Bareentumaa keessatti wal fakkaata. Akkatti ibsatanii garagara yoo ta'e malee. Yookaan gartee qoosaan himate, yookaan gartee maasiinqoon himate, akkasuma dabaraa ture. Amma kanarratti gaa ergaan Bakka seera fi heera Oromoo achi jabeeffatu, laguu Oromoo, safuu Oromoo achi jabeeffatu, waa hedduu if keessaa qabdi. Darashiidha dhufne amma. Darashitti hogguu dhufne. Way harmalla harmi shanii, harmalla harmi shanii, haasheelleen harmalla doo. Fayyaaday. Haramu jira, bara kaaffi jira. Way haasheen harman qabdu. Haasheen harman qabdu dhaloota moo aanoleedha. Fayyaaday. Imaamtuun moggaasan jiru. Aanoleen ati boontu kukumii lola daagaa eentu haashee fafeeyse. Warra abbaa sangeeti gaa eenyu fuudheetti geeyse. Gobanaa dacheetii ho deddeemtuu dhageeyse. Deddeemtuu waan dhageenye odoo deemtuu calankottuu nageeyse. Lachuu waliin tuqa hima. Gocha aanolee fi calanqoollee. Gocha aanolee fi calanqoo san achitti akkasii waliin tuqa. Way jarri nu gabroonfate gaggabaa bakka gilaasoo. Fayyaaday. Jarri dandahee nun gabroonfanne kukumii lola daaga Oromoo wal kilaafoo. Fayyaaday. Saagare saagare siree amboo, saagare saagare siree amboo. Tunis dubbi qabdi. Amboon tunuu mataan isii dubbi qabdi. Saaqaree siree amboo. Saaqaree jaartii karrayyuuti, haadha baasoo dullachaa. Salaale ilma dullachaatiimi. Si galee? Saaqareen tun saaqaree siree amboo jechuuni heerrin tuqamin ka gadaadhaa ka ammallee mijuu taa'u karrayyuu fi salaalee keessa jira. Waan awwaalaniif, waan irra taa'aniif qaba. Guyyatti eegu jiran. Kan tuqamin, ka dhukkuba tokko hin qabne. Hunda vaayirasaa tuttuqee jechuudha. Vaayirasa jedhanii warri biyya carar. Ee, vaayirasa warri carar jechuudha. Oromoon dhukkuba hin qabdu, namaan nuffite malee qilleensi keenya illee qilleensa fayyaati. Uummata akka Oromoon dhukkuba hin qabdu. Dhukkuba kanaa fi kijibaa fi waan garaagaraa liqii namaa tanuu dhuftee jira, san amma galchuun dhiyaatte. Liqiin namaa galuu qabdii mire. Yookaan warri baankiillee bar baankii rabsi jedhanii sirraa dhabu. Amma san galuu geessu. Akkasi. Akkanatti kosii faa keessatti hafee dhaamsa akkanaatiin faa walirraa daddabarsa. Jaarsi akkasi gaa mirrigaan reefu darashiin reefu akkasi. Gururi'uu, guungumuu, alaan aluu, baannatuu, dhaammatuun jedhamtun jabduudhaa jechuudha. Maal isaa qaree siree amboo sani waan gaafa shaggar kana cabsan kun caphee jala kufe waan jedhamee fi bara eenyu wasanoo diidoo, dhaamsi wasanoo diidoo baadiyyaa gammoojjii hunda jira, bara wasanoo diidoo akkana jejanii waan san gaafa siikanii jiran. Maasiin qoodhaani hogguu dhaamsa dabarsu amma kan namni itti sirbu kanaame, waan kun amma itti sirbu kanaame ka gaafas dabre. Dhaamsi wasanoo diidoo. Farda gurraacha lagarra kaachisanii, hinxooxxoo gubbaatti falaanu nyaachisanii jedhaabee amboo keessatti Hararge quba gallaate ejersa ruufaa bakka janda geesse. Ejersa ruufaattis falaanu nyaachisanii gammadaame falli fashalee jennaan, ምንድን ነው የምትለው jennaan, gurbichoo jijjiiri kaa sirba jeen. Farda gurraacha lagarra kaachisanii, qoricha noon jibbituu sasaachisanii, qoricha naan jibbitee maqaa sabaree tanaan aarinii biyyaa si bahee. Gaafa saraagaa wasanoo diidootiitu baqataa amma Oromoo addunyaarra facaate tana isaa gaafa saraagee jette Oromoon. Abbaan gadaa akkasitti natti hime. Dubbiin tun fagoo taarra himanii fi taarran himnee jira. Taarran dubbanne immoo ta boru hin callifnee jira. Sangaammaan tana warra dhiyoo tana Foollee gadaadhaa, kurnan heera Oromoodhaa ka gonfame. Heerri Oromoo 7. Dameen heera Oromoo 7777. 10 irraa irrisi. 10 irraa irruu malee 63 kan raamaayyii yoo ilaala kanuma raamaayyii fudhanna. 777 kana keessa 10 yoo hir'ifne. Kum tokkoo fi dhibba torban torba jenna. 7777. Kanarraahi 10 ukkaamsina. Maaliif ukkaamsina immoo kurnan? Heera cuqqaalamee taa'u sani hogguu gadaan bakka deebi'e malee hin banamu san. Fool waan foollee keessaa baasan, foollee dura bar gaammee gadaati ijaarama. Gaammeen gadaa timjii eeyti. Daangaa eeyti. Foolleen ammoo akka wanni daangaa eeguu fi gaammeen gadaa yoo eegumsi timjii kagaan daangaadhaan jiraatin walqixaa daangaa ta'a. Mala dachii Oromoo akka ciraa walii oofanii Oromoo dhabamsiisaa, dachii isiitis dhiphisaa. Akkuma Akka bara nama harkaa waliin dhoofne, 7777n jennu kuni Heera Oromooti. Heera. Heera jechuun immoo ammayyuu warrumti cararkuun fide, afaanuma ati naa himte fayyadamaa yeroo baay'isee. Warri cararkuun fide isuma amma keewwata meeqa meeqa kaa'ee ittiin seera keessatti tartiibeffatee lakkaawatu kanatu dura Oromoon qaba jecha kanarraa Dura Oromoon qaba heera ittiin fannoo bulu. sagalii, heera fannoo sagalii kafannisaan 99 Kaballeessu. Muraa akkanaa, muraa akkanaa, boqonnaa akkanaa, tuqa akkanaa jettee Oromoon duraan itti Duraan bulaate. Maaliif jennaan, burcuqqoon tunillee mana isa keessatti heera qabdi Oromoo biratti. Waa takka Oromoo irraa wanni hafe hin jiru. Oromoon heerri kuni, heerri Oromoo torban reefu si hime san, afur Oromoon ifiif itti bulti. Sadii hariiroo gara biraatti bulti. Sadeen hariiroo gara biraa saniin si hime. Tokkoffaan heera Rabbiiti. Lammaffaan heera samiiti. Sadaffaan heera dachiiti. Waan dachii tana gubbaa jiru, waan lubbuu qabaa, mukaa waa hunda dabalatee, ta lubbuu hin qabne, waan nuti laallee ijaan hin agarre, ta qaban hin xiinne, ta muran hin dhiiyne hundaaf Oromoon heera qabdi. Hanga dhakaa ga'utti. Heerri isaa boqonnuma saniin lafa taa'a. Yoo sirna gadaa deebinee, sirni gadaa dachii Oromoo tanarratti, Oromiyaa fi Oromoo jiddu deebi'e, gaafa Afrikaatii miti, addunyaa tanaafuu heera takkaan arkinii as ba'uu ta'a. Mee heerri kun amma barreeffamee silaan jiru, akka reefu jettan kana mataa namaa keessa jira. Akkaatama jiru sanaan odoomuu irraa hin hir'anne yeroo ammaa kanatti argamee bulchiinsaaf ooluu hin danda'a? Akka gaariitti danda'e. Ni danda'e. Akka itti Namni danda'u guutuu sii dhaalee harkaa qabu amma hin argama? Ni jira. Tole. Guutu jira. Mee fakkeenyaan si maa gaafadhu, callaan dhiifama. Waan amma nu himtu ka aadaarraa akkas keessa gadi fagoo nutti himtu kanaaf bu'uurri beekumsa keetii waa'ee aadaa kanaa maali? Eessarraayi? Gadaarraayi. Gadaa immoo akkamitti umrii kee kanatti guutuu isaa dhaqqabdee waan kana irraa baruu dandeettu, carraa isaa akkamitti argatte? Waan gaarii, gaafii gaarii. Wanni dhalootaan dabraa ture. Dhalootaan dabraa ture. Abbootii gadaa warra gadoome. Ka jiru kanaatu Hasanoo Roobiyyoo ka jedhan kun dhiira sagal qaba. Intala dubraa takka qaba. Ilmaan 10 dhalchee jechuu. Garuu ilmaan kana keessaa ilma tokkicha qofa barsiisa. Ittiin rakkataa ture an sammuu tiyyaan. Ijoollee taan maan bare, hogguu ijoolleen taan dhufte akkanuma ja'a. Ani immoo waliin na barsiise. Maaliif jennaan, namni inni ijoollee isaa, abbaan amma ijoollee hore tana keessa ka injineeraa, ka boru sadaqaa kadhatu, ka waraanaa, ka hojii garagaraa qabu dalagu hunda ni beekte Oromoo irraa ga Oromoo keessatti. Manarraa gaxee gala raayinii. Laal, ijoolleen ganama gabbaatee hogguu waa taphattu biyyee faa tuullattee tokko biyyuma namaa tana fudhatee iyya. Maali hogguu jedhanii haadha abbaan gaafata, naa qicu didanii haa tuullatuu jettiin ijoolleen. Ilmi kun boru sadaqa kadhata, hadaraa akka fuula namaan dhaabbanne jee ilmaanit dhaammatee deema. Oromoo jechuun wanni Oromoodhaa hin tuqamne amma dura. Bahara hin dhumtu. Garuu Nama sanuu Roobiyyoo kanatu nama beekumsa aadaa qabu. Inni abbaa gadaa ka gadu karraa bu'ee baallii jijjiiree taa'u. Hayyoota hayyuu godaa ka jedhan sani. Hayyoonni dhufee waan itti qaratu. Hayyootuma qofaa isarra barata. An nama kanaatu ilma isaa tokko wajjin na barsiise. Isarraa hin waan kana fuudhe. Maal jette Oromoon sirni kun iboo bilisaayii siin jetti. Bilisoomsii siin jetti. Gaafiin ta'e gaafii sirriiti jechuu barbaade. Eeysaa fuute eeysaa fidde warri carar kun evidence jedhame. Kanaaf akkasitti wanni kun tartiibumaan akkasitti ta'a. Jiru Hasanuu Roobiyyoo amma? Hin jiran. Hin jiran. Hin jiran. Waan gaarii gaa yoo akkana isuma warri cararii jettu kun originaal jedhan san argachaa jirra jecha odeeffannoo namarraa dhufe namni sun nama aadaati innis fidee ati irraa fuute jechaadha. Dhaalaa aadaa taateerta. Kallachuma ofirraa qabdu kana hiika isaa baruu barbaadan har'a. Lakkaayi. Maal? Waan as gubbaa jiru kan akkanatti. Shan. Shaniimi? Ka ol dheeraa kanaa wajji. Shani. Kun shanan odaa Oromooti. Shanan gadaa Oromooti. Shanan qubeen harkaati. Waa shan shan if keessaa qaba. Kanaafi heerri odaa shanan kana jalatti uumame. Heerri Oromoodhaa jalqabaaf jaarraa 13ffaa seensa jaarraa 14ffaa amma warri tokko seenaan tuni taniin ani himu qofaa sirrii jechuu hin danda'an. Wanni harkaa dhageettiin turte dhuftee ammoo jaarraa 16ffaa hanga gartee araddaatti qabalee amma je'an kanatti sirni gadaa qaatatti bulee wal gahee heeraaf seerri. San dura Oromoon seeraan bulaa turte. Jaarraa 13ffaa dura. Asaasni jaarraa 13ffaadhaa eegalame jaarraa 14ffaa keessatti hojii isaa miila baasee ka'e damee baase. 15ffaa keessa qaata wal gahee dalagaa eegale. Dhibbaa dhibbatti immoo jaarraa 16ffaa irraa ka'ee odoo itti deemaa jiru 19ffaa irratti cabe jaarraan waan sirni gadaa. Bakka illaan qabnee jiraan siin jee. Amma Karrayyuu keessa Boorana kana keessa illee ni jira. Garuu vaayireesni yoo itti gufatee yoo itti gufate. Abbaan gadaa kophumaan deemuun tanaan hin deemu ta duraa. Sa'aan hidhatu. Tunuu gartee qaalluun gadaa hayyamuma amma eebbifame garuu xayyaara yaabbattee deemuu ni danda'a. Gaangee yaabbatu abbaan gadaa. Kun hundinuu Booranaa fi waan inni keessa jira ammaan tana naannoo Karrayyuu keessa. Odaan ati irraa na gaafatte odaan kun ka heeraa fi seerri jedhee kallachinis wahuma kana ibsa mallattoo abbaa gadaadhaati. Seera isaa baruu barbaade seera kam eenyutu kaawwataa yoom kaa'atama maaliif? Bara 8 kaa'atama kun. Eenyu kaa'ata? Abbaa gadaattu. Maaliif kaawwata? Wanni godhu abbaa gadaa ta'uu asxaa fi mallattoon isaa baallii hogguu fudhate kanaan ibsama. Si galee ani hogguun deemummaa abbaa gadaa ta'uu kiyya na beekanii jechuudha. Abbaa gadaa eeysaati jedhanii haatti rakkatanii malee amma faa gaa Tokkichuma daddarbamoo kan abbaan gadaa duraa kaawwate kaanitti Lakka. Ni tolfama. Baalluma jijjiira abbaan gadaa. Ani ammaan tana bara 4 fi ji'a 3 naafi. Dabarsuuf? Dabarsuuf. Sa'a yoo baallamni boruu guyyaan baallii dabarsu boru ta'ee kiyyaarra dhume an arrumaan gadhiisa. Sa'a takka dabruun qabu qaalluu gadaatiif boruun eega. Nama tokko kana booda jiruu jira kaanaa fi heera adda eegu. Uummata irraayis kana eegu, heera irraayis kana eegu. Heerri gadaan bule, gadaan heeraan bule. Kanaaf kana eeguu jira. Isaa fi qaalluu gadaatti barii boru tiin eega malee an bakka tanan dabru. Sa'aa amma sa'aa boodaa geenyeemi. Sa'aa boodaa tanarratti kaleessa yoon baallii jijjiire guyyaan dura fuudhu. Sa'aa san sakandiin dabarsuu jechuudha. Callaan amma abbaa gadaati. Akka amma jedhan kana akka amma nu ibsaa jirtu kanatti gaafa guyyaan dabarsitu ga'e namni itti dabarsuuf qopheeffatte tartiiba isaatiin qophaa'ee jira. Caasan akkasii qaalluun tartiiba kana walii ittiin dabarsuuf waliin hojjetan amma wal quba qabdu. Nama biyya cararii dhuftaatu. Achitti nama tokko kaniin gartee qopheessee jiru tokko umriin hin geenye. Mucaan jabaadha. Umriinis dirqama umriin ga'uu qaba. Bara afurta digdama 30 38 ol ta'uu qaba. 38 irraa kaasee umriidhaan mucaan achi hin geenye nama jabaa ijoolleedha. Itti guddata sun. Kun immaan tana gartee wadaay galmoo kormoosoo kan gadaan irratti caphee ni beektaami fugug bahaa Harargeedha. Warra isaaniiti gurbaan amma. Kaniin naannoo Kanaadaadhaatti ulaagaa san ni guuta jee ilaale. Kan birootis ni jira nama lamaan san keessa waan barsiisee akkatti deeman milkii gadaa kiyya keessa dhufte mijjaa kiyya keessatti mijjaan an hammaadhe toltuu dhufte ni galmaawaa jechuu gadaa kiyya kana waan hin keessa dabarse. Eenyurraa fuute? Ani namarraa hin fuune ammaan tana fiifuu jalqabachiif. Bakka kam? Kanaadaa. Kanaadaatti amma jalqaba. Oromoon ammaan tana biyya namaa keessattis koominitii baananis jaarrattee waan Oromootis aadaa gadhiisan gartee diqee gadhiisan malee aadaa gadi hin dhiisanii abbaa gadaatis godhannee waan gadaatis ilmaan keenya kaas jiru akka barsiifannu jetteeti qophii kanaa qabdi. Hedduu bareeda. Anis nama saniin akkasitti qopheesse. Kanaaf wanni irra deebina odaan shanan kan heeraaf seerri jalatti tumame. Odaan jalqabaaf seeraa fi heerri jalatti tumame odaa roobaati Baalee keessa. Baalee hogguu jedhan Oromoon hundi ni jaalatti. Waan kana nama gaafatte hin beeku namni akkanuma jaalatu malee. Waan Baalee hogguu jedhan Oromoon jaalattuufis siifiin himaarra. Dubbii fi dubbiin dhufte gaarrayi. Baalee hogguu jedhan Oromticha xabboo achi dhalate. Booranaa bareentooti madda walaa buusanii dhalate. Nutichirraa kaane madda walaa buutanitu bishaan keessaan dhufne. Sun seenaa dharaa. Waan nuti hin qabne. Xabboo Oromoo achitti dhale? Oromticha achi dhalate. Madda walaa buute. Heeraaf seerri Oromoolleen dura odaa roobaatti tumame. Odaan lammadaa ka jala tumame odaa hulleeti. Achuma shaggaritti ol dhiyaata. Sadaffaan odaa nabeeti. Afraffaan odaa bisili. Shanaffaa odaa bultumitti tumame. Golii Oromiyaa kana keessaa heera gaafa bultumii walitti fidatan heerri ka bultumitti tumame santu fudhatame. Kaan 3,300, 3,363 irru. Yoon dogoggoruu baadhe. 363 irru. Heerri odaa roobaatti tumame. Seerri achitti tumame. Ka odaa hulleetti tumame. Ka odaa bisilitti tumame. Ka odaa nabeetti tumame. 363 irru. Kan odaa bultumitti awsa'idiin tumame takkaa iluu takkaa kumee namni ja'aniin hin tumame qaalluu gadaatiin achitti guutuudha kun. Maaltu isa hir'isee jenna gaa? Maali wanni irraa hir'uun ja'a namni? Tokko heera dubartiitii fi heera ijoollee tumaniiti odaa afranitti heera maraataadhaan tumne. Tokko ji. Lammada dhakaan gaaraa ka'ee yoo dhufee ilma namaa ajjeese gumaa kafalama. Heera san hin tumne ka odaa roobaatii fi odaa hulleetii fi odaa bisilii fi odaa nabee tumame. Lama ji. Sadaffaan jawweeyyoo nama ciniintee ajjeefte gumaan ni kafalama. Heerri hin tumamne heerri kun odaa afran kanatti. Afraffaan hidda latiinsa maqaa kiyyaa keetirraa kaafnee aadami galchuuf lakkoofsi hogguu ka'u aadam ka biyyeeti biyyeen tarabbiiti jedhanii fitan. Heerri odaa bultumitti awsa'iditti galamsa tumame kan odaa bultumirra ga'e aadam ka biyyeeti biyyeen ta bishaaniiti bishaan ka qilleensaati qilleensi ka quduraa quduraan tarabbiiti samii Jahan bira lakkoofsi dabruun ta'uu jette Oromoon heera gadaa keessa samii torbaffaa waaqaa jira. Jaaffaarra dhaabbatu qabaa jee Awusayid akkasitti tume ilu takkaa hukumeen. Awusayid kun qaalluu Oromooti. Qaalluu Oromoo ta'e abbaa heera gadaa kana ka tume. Yoom ta'inna barri kun ammoo tilmaamne. Jaarraa 13ffaa seensa jaarraa 14ffaati. Kuni tume bara heerri eega tumame seerri seera san dura seeraan tuma bulaa turte Oromoon bakka iyyumattu. Kanaafi heerri bultumitti tumame fudhatamee kun dhiisanii odaa bultum kiiloo 4 ta sirna gadaadhaa godhatanii masaraa mootummaa qaba. Nama tokko tokko eegaan kana kaase asuma keessaa waa dabarfadha. Cidha sooressaa keessa qomaxaa wal fuuti jedhani. Warreen hayyoonni Oromoodha. Kan Oromoon mootummaa iddugalaa mootummaa federaalaa sirna gadaa keessatti hin qabduu jedhantu jira jedhan warri waa barreessu. Hin agarre an ammoo niin dhagaye. Dhageettiin ragaan taatu. Ammoo namni itti dabala malee wanni dubbatan tun numa jirti beeka. Bakka sadii qoodamuu qooddatu qabdate waan dhageesse takka. Ta duraan fudhatin, ta boodaatis hin fudhatin, ta jidduu tanaa fudhadhu lafa kaayee ragaa irratti eeggadhu. Kanaafi Oromoon ni qabdi sirna gadaa keessatti masaraa mootummaadha. Oromoon amma hogguu odaa dheeytu odaan Oromoo 9 5 ka gadaati 3 ka eeybaati kan afraffaadha ammoo kan amantii waaqeeffataati ka caffee qurroo. Akkuma muslimni masgiida qabu kiristaanni cherchii dhaqu waaqeeffataan amantiinuu gaafas ta waaqeeffataati beeka gaafas sadii eegas dhufte. Ta islaamaatii fi ta kiristaanaa tun eegas nu dhuftee bar eegas dhufte. Amma gaa manni amantii waaqeeffataadhaa odaa caffee qurrooti. Eessa? Bakka iyyuu jira. Bakka iyyuu jira. Irreechi bakka iyyuu hin jiru ka galataa qofaa taar 3 jira malee. Bakka iyyuu jira golii Oromiyaa keessa. Ammoo ka galataa harsa shaggar keessa jira. Ilma ijoollee dullachaa ilmaan dullachaa keessa jira. Lafa ilmaan dullachaa kabaasoo illee ijoollee salaalee keessa jira. Achi dhaqan waan dhaqaniif saagaree saagaree siree amboo reefu siin hin jenne. Tun dubbiin jallisii eelaatti dhiisii bira dabreeti. Hedduun laalee ijibbaate. Akkam amma kanarratti dubbiin bakka san jirti. Masaraa mootummaadhaa qaba. Sirna gadaa keessatti. Hin qabu namni ji'u. Bilbila kiyya asumarraan kan gaafatu. 5 odaa Oromoo keessaa Oromoon eessa dhaqaa jirti amma ati dhageesse. Gaafa duraatii fi eega gartee sirni gadaa deebi'e kana hoo eessa dhaqxi? Odaa bultumiimi? Achi dhaqan. Masaraan mootummaa sirna gadaa ka kiiloo 4 odaa bultumii jechuudha. Maaliin dhugoomsinu amma kana? Ragaan ka atuu ragaadhaa mee odaa bultum dhaqan moo odaa roobaa jalatti Oromoo wali qabamti moo odaa bisili moo odaa hulleeti moo odaa nabeeti? Bakki bara 4 4tti isaan jalatti wali qabaman eessa? Eega umurii ta'e dhufte ati ka dhageesse. Odaa bultumiimi? Odaawwan kaanan hin dhaqanii? Dhaquu ni dhaqan. Manni masaraa guddaa sani. Bakka heerri mudhii itti cite. Bakka aanan itti itite. Akkuma Oromottu. Aanan hin ititu dur. Achitti itite. Namni waan hin himneef hin beeku. Kan lammadaa ammaas hogguu heera gadaa kanaa hoo sirna heera gadaa kanaa fi seera tumatanii fixatan. Qaalluu jedhaniin heeruma qaalluun tume kana heerri banaa ta'a. Heerri kun jedhaniin jalqaba rabbii wajji wal nu dhoorkaayii jedhaniin. Tokko malee isin hin dhoorkuu jeen qaalluun. Samii wajji yoo jedhaniin isin hin dhoorkuu, dachii wajji yoo isin hin dhoorku, uumaa isaa tarra jirtu wajjin isin hin dhoorkuu bareedaadha. Hami tokko ka waaqaa wajji wal nu dhoorkuu jedhaniin. Abbu 7 lakkaawwannee wal fuunaa yookaan namni naafaan nama ji keessaan dhufaa jette gaafa sirna gadaa keessatti. Jennaani heeran tala adeeraa intala eeysumaa isin fuusisuu dhufa isin gosarraa hochi fageessaa jirtanii kana dhiisaadhaa jeen. Yoom dhufaa jedhaniin qaallu. Gaafa karaan adiin dhufe, gaafa mataan adiin dhufe, gaafa manni adiin dhufee jeen rabbumaa beeka. Gaafas ammaaf isin hin dhoorkuu jeen heerri gadaa akkasiin ragga'e. Kareefu si hime. Kana masaraa mootummaadhaa qaba, caasaa qaba, federaala qaba, Ittisa qaba. Gaammee gadaa ka daangaa fi timjii eeyduu qabdi sirna gadaa keessatti. Foollee gadaa qaba. Ta nagaa biyyaa eeydu iddu galeessa. Bakkayyuu ta'e eeydu. Akkanaani mootummaan sirna gadaadhaa waan inni waaltaayaa qaba. Ta gadaa silaa haasofnu akka tu jette dubbii jallisii eela biruma kutti takka takka waan wal harkistii fagoodha duubni isii fiixullee hin dandeenyu haganuma dubbannee mee irra si ceesisa. Nama beekumsa hagasii irraa argatte wajjin turte erga ta'e namni guddaan reefu maqaa naa dhoofte sun asii fi ilma isaa sanitti waa himee isin dhaalchise sun waan hidda latiinsa Oromollee isinitti himuun oolu. Waa irraa fudhattanii maal isinitti himeme? Barnoonni wannummaan ani irra baradheehu hidda latiinsa Oromooti. Mee maal isinitti hime? Oromoon fakkeenyaaf hidda latiinsa Oromoo keessatti hidda latiinsa Oromootiin irraa seeka kaalaandaratti waa daddalagaatiin ture amma ciroon narraa fuudhe namni. Maal ilaaluuf deemta ree amma? Hidda latiinsa sani. Hin barreeffatti? Wanni Oromoodha wanni Oromoo Oromtichumarraa kaafna. Oromtichi ka xabbooti. Xabbo ka waaqooti. Waaqo ka daadhiiti. Daadhiin ka utteeti. Utte ka biiteeti. Biiteen ka walaabuuti. Bakka Oromtichitti dhalate sani. Booranaa Bareentutti dhalate nuti bishaan keessaan dhufne. Soba san seenaa sobaati. Walaabu ka jiilchaati. Jiilcha ka dawwarooti. Dawwaro ka hoofaati. Hoofaan ka Rashaad. Rashaad ka Hadiyyaa. Sharaad. Sharaad. Radaa Hadiyyaa. Hadiyyaan ka Raabaati. Raabaan ka Dooriiti. Doori ka Mormoori. Mormor ka Maammaati. Maammaan ka Warari. Warar ka Waayyuuti. Waayyuu ka Goodeeti. Goodeen ka Mariiti. Mariin ka Galaani. Galaan ka Waddaati. Wadda ka Shunkuri. Shunkuru ka Imari. Iram. Imar. Iram. Iram. Iram ka Battaani. Battaan ka Luubaani. Luubaan ka Malik. Malik ka Kuush. Asirratti walitti dhufna Affaar fi warra Kuush ka biraa. Egalee Kuush ka Haami. Haam ka Nuhi. Nuh ka Malik. Malik ka Matoshalak. Matoshalak ka Yaarid. Yaarid ka Muhallal. Muhallal ka Anuuk. Anuuk ka Anush. Anush ka Shii. Shii ka Aadam. Aadam ka biyyeeti. Biyyeen ta bishaaniiti. Bishaan ka qilleensaati. Qilleensi ka kuduraa. Kuduraan ta rabbiiti. 46 irratti dhaabbataa jira maqaa kiyyaa fi keetii fi ka abbaa keetii hogguutti dabal ol deemuun mala namannin. Kanarraa immoo eega hidda latiinsa kanaa na gaafatte duri gaafa sirni wadaa qoomaa biyya biyya harkaa qabu lakkoo isaan seema. Ani callaan ka carcari carcar ka wadaayi. Wadaay ka doocciiti doocci ka jaarraati jaarraan ka leediiti leedi ka buukoo buuka ka jaldii jaldii ka ooloo ooloo ka liiban liiban ka arroojjii arroojjiin ka ituu ituun ka murawwaa murawwa ka bareentooti. Bareentoma shanan jenna. Nuti ijoolleen dullachaatii fi ka baasoo ijoolleen karrayyuu salaalee fi obboleeyyansaa baasoo ilmaan murawwaa ka ituu ilmaan xummuugaa ka arsii nu sadeen kun waan tokko jenna. Bareentumatti hin dhaabee mimma? Bareentuma shanan jabbileen teenya foonaan burraayitii jenneetuma dhaabne. Bareen tokko Oromooti jennaan duuteeti. Maal balleessina nama dhayine bo. Si galee? Ilmaan Booranaatii fi ilmaan bareentumaa ka humbannaatii fi ka qalloo ilmaan adeerran anaaf siif ilmaan adeerraniiti ilmaan humbannaa fi qalloo isaan ni lakkaawan amma haati tiyya isaanii ni lakka hawwiin ta Aadami Aadam ka Usmaani Usmaan ka Saaliiti Saalii ka Limaayi Limaayi ka Godaanaa Godaanaan ka Ejeruu Ejeruu ka Halloo Halloo ka Harreelee Harreelee ka Dhanqaa Dhanqaa ka Jaarsoo Jaarsoon ka Dagaa Daga ka Qalloo Qalloo ka Bareentoo Bareentuma shanan jette ayyoon tiyyi. Fardi adiin gamaa dhufe nama nyaataa. Asumatti dhaabdi. Warri Booranaatis akkas jaa warra warra hin gabroominii jira Boorana keessa. Warri sabboo fi goonaa san hin gabroomne. Ilmaan Iluutii fi ka Wallaggaatii fi ka Jimmaa kanaa gabroome Wallagga waan Booranni. Ka jidduu kanaa kunis akkasumatti ka Walloo keessa dhaqee gaafa lola Walloo dirmatee achi qubatees gabrummaa naasi dabalatee jara kanaa keessatti warri sabboo goonaa kuni bilisa gadaas akkuma dura gaggeeffataa ture isaanii achi ammaas obboleeyyan isaanii waan Keeniyaa keessa jiraniif. Fardi adiin gamaa dhufe nama nyaata jechuun qawwee warra adiitiin cabnee jechuudha. Ammoo irraa warri Walloo addan lakkaawwatee ijoolleen 8 Walloo bareentuma shana Walloo amma bareentumaa fi Booranninis ni jiraa miree lakkaawwateeti ka Booranaa yoo ta'e fardi adiin gamaa dhufe nama nyaataa jee dhaaba. Ka Walloo sana immoo bareentuma shanan bakka tanan dabrin qoreen nama waraanaa jenna. Hidda latiinsaa gaafa hangasit dhaabbate qaba. Arrammoo aadamittuu galee miree rabbiif galannee haa ga'u ta biraas yaaftu as ka'e. Ulfaadha. Babba'isinee sanii gaditti aga gosatti deemnu otoo jenne waggaa nuun hin ga'u. Taan abbatu itti qorata, abbatu itti qo'ata beekuu ka barbaade. Akkasi akkasi akkasi. Har'aaf ani qorannaa xiyya waa'ee aadaarraa aga dhaga'e sirraa gaafadha jedhee kanumaan gabaabsuu fedha. Oromoo waan jettu yoo qabaatte dhaamsa dhaammadhu an nagaatti jechuuf deema. Oromoo waan jettu amma silaa akka baraa akka barreeme akka baraa jala yaana. Ta baraallee waa dubbatuun gaarii. Oromoo yoo tokkoomte bilisoomte dhaamsiniin Oromoo qabu kana. Lama taatu gabroomte. Dhaamsi Oromoo guddaan hin feesisu. Maaliif amma namni dammaqee tattaa'a. Kabirooti immoo Oromoo waa lama jajjabduu qabdi. Asuma keessa dhumti wanni marti. Heeraa fi qooda. Oromoodhaan olaantummaa heeraa kabaja qooda walii waliin dhoysinaadha qooda walii kennaadhaan jaanan tanumaan hin fixa abbaan gadaadha. Jaarsi waan dabre dubbatu fayyaan fedhuu jedhe. Waan dabre wanni dubbataniifi ta fuulduraa tolfachuuf an dhaamsi kiyya haganuma. Taani immoo gartee Oromoon hogguu walit dhuftu akkatti walit dhuftu qabdi akkatti adda baatu qabdi. Mirrigaan kuni bafa hedduutti dabraa ture ka guyyaa seeraa jira ka guyyaa heeraa jira. Sun gaafa biraa itti deebina ammaan tana walit dhufaatiin teenye tunis ta irraa ta jalqabaati malee ta xumuraatii miti. Dhaamsaan waliigala Oromoo dabarsamma. Dhaaba siyaasaatis ta'ee Oromoo maraaf kareefutis isaan hunduma laale. Oromoon ilma jaha qabdi. Sadii waliif galaa sadii waliin galu. Oromoon waan kan akka beektuun barbaada. Mirrigaa boodatti dhufna. Dhaama amma yeroon keessan isinii kenne. Jahan ilma ilma gudeedaa tokko ilma barcumaa kaarama hodhe lama sadaffaan ilma addaati akka tasaa intalti nama fiddii ka jedhani ilma addaati maqaansaa afraffaan ilma mixiiti shanaffaan ilma haadaati jaaffaan ilma boojuuti. Ilmi walii galu ilma gudeedaatii fi karma hodhaa ka barcumaa ka galfatanii fi ilma addaa kan talti nama fiddu fooni jechuu dhiiga. Sadeen kun waliif gala. Ilmi sadii waliif gala jettanii Oromoon eeggatina. Ilmi mixiitii fi ilmi haadaatii fi ilmi boojuudha. Waliin galuu sadeen kaan waliif gala. Kana keessatti mirrigaa takkaa jira. Eega birbirtiin gogee yaa qallaa hummoo lamuu namanu. Oromoo laal ilma mixii waan hin jirreen nu gahee. Eega birbirtiin goge yaa qallaa hummoo lamuu namanu. Oromoo ilma haadaa waan hin jirreen nu gahee. Eega birbirtiin goge yaa qallaa hummoo lamuu namanu. Oromoo duuba ilma boojuu dura buhee nu fide. Galagadoon deeysani gowwaa humaan beeynees biyya ormaan geeysani. Darakkuu dheeraan qabu gaalli gabaabaan qabu. Gabaabbatee dheeratu seerri naayikii hin qabu. Darakku bookee olii bookeen goolliyya oli. Kaheera tumate kabajee namni namarra oli. Eega birbirtiin goge yaa qallaa ummoo lamuun amanu. Oromoo laal ilma haadaa waan hin jirreen nu gahee. Dudduulaa firrin jibbuu haati dhalteen jaalattu. Gara laafeeysa nama ammoo hiriyaan hin jaalattu. Qorqotaa diroo raasuu saati dubraan jaalattu. Galtee hii malee maaliin galattee malee lammiin hongoon jaalattu. Asaboo gaaraa jira. Gaarammoo kormaatu jira. Gara madaana qaba onnee kulkaana qaba. Akkaan fedheen dubbadha waan hin fedheen haasawa. Abaa'oo fi qeeroon na booda jira. Akkaan fedheen dubbadha waan hin fedheen haasawa. Abiyyi Ahmadiin na booda jira. Waan hin fedheen dubbadha akkaan fedheen haasawa. Lammaa Magarsootii fi kunoo Taakkalaa Uumaan na booda jira. Asaboo gaara jira gaara kormaatu jira. Gara madaana qaba onnee kulkaana qaba. Akkaan fedheen dubbadha waan hin fedheen haasawa. Hayyuu hayyoottanii Juhaar Mahammadiin na booda jira. Baqqalaa Garbaan na booda jira. Maraaraa Guddinaan na booda jira. Galagadoon dheeysani gowwaa humaan beeyne biyya ormaan geeysani. Asaboo koran malee suufii naannawan malee diidanii niin harkani. Hayyuu gabbaran malee dubbataa gunatan malee. Dubartii kabajan malee heera hundeena iranii. Akka dubbii duriitti hijaan moofeeysu turrii. Dunfura jaldoo biiroo kafilaan keeysan jirre. Bitimee xiqqoo ta kormi keeysan jirre. Lammii bobbaa jaldeeysaa ta jiraan keeysan jirre. Cinaan dubbii hoffee kijiba ta dhugaan keeysan jirre. Waa jiraa kunne gale bokkuun galamsoo gale. Afanni carcar gale toomaan gabiiba gale. Halangeen inni gale shananuu waatu jala gale. Jaarsa umriin ture gaafadhu maali wanni jala gale. Galagadoon deeysani gowwa humaan beeyne biyya ormaan geeysani. Eeysumni gaariin kunoo ameeysa guyi hin qabne. Adeerri badaan duumeeysa rooba hin qabne. Wanni kanarra hamtuu tatanarra baddu. Fira waliin dhageenye lammii waliif hin galle. Isiin san uumamuudhaan hin malle. Baay'ee baay'ee si galateeffanna. Nagarra jiraadhu. Ulfaadhu. Horii buli. Hordoftoota televezyiinii OBS turtiin Callaa Carcar hayyuu seenaa wajjin taasifne kanumaan goolamnaa waan guddaa akka irraa baratan abdii qabna. Fayyaa nuu ta'a qophiilee OBS hafan wajjin ammas turtii gaarii isiniin jenna. Callaan fayyaa nuu ta'e akkuma atuu jette yeroo biraallee walitti deebi'uun keenya waan hin hafne dalagaa biraatiin ulfaadhu fayyaa nuu ta'e Horii galatu. bula horaa bulaa. Horii. Horaa bulaa.